Aishaan maal jetti? Maa ghirtu alaa ahadin. Hadiisni sahiiha. Nama tokkotti hin hinaafne jetti. Akkan Khadiijatti hinaafe. Khadiijaa tana ijaanillee hin agarree jetti beekaa. Khadiijaa tana takkaa ijaan hin agarre. Garuu ammoo ergamaan Rabbii ammaa amma Khadiijaa, Khadiijaa, Khadiijaa je'ee faarsaa oolaa. Santu na hinaafsisee jette jechuudha. Nama du'ee qabrii jiru itti hinaafte jechuudha Khadiijaan. Maaliif? Ergamaan Rabbii ka isii qofa akka ta'uu barbaaddi. Kanaaf ergamaan Rabbii isii biratti dhalaa biroo faarsuun sanuu ta duutee jirtu ulfaata jechuudha. Wanni kun isiif hin liqimfamne. Maal jette guyyaa tokko? Yaa ergamaa Rabbii, dullattii ilkaan irraa dhume, ta amata meeqa dura duutee du'a quufte, ta qabrii jirtu maal nuf faarsaa ooltaa? Rabbi nama isirra caalu bakka sii buusee jette. Eenyu baanti? In baanti jechuudha. Nama isirra caalu ka Rabbi bakka sii buusee jiru dullattii duute, ta amata meeqa dura du'a quufte maal nuf faarsaa ooltaa jennaan ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam maal jee? Maa abdalani Allaahu khayran minhaa, Rabbiin nama isirra caalu bakka naaf hin buufne jee. Nama isirra caalu Rabbi bakka naaf hin buufne. Bar Khadiijaa jechuun aamanat bii idh kafara biya annaas. Gaafa namni na kafre gaafa san Khadiijaan natti amante. Wa saddaqatnii idh kadhabanii annaas. Gaafa namni na kijibsiise san Khadiijaan na dhugoomsite. Wa waasatnii bimaalihaa idh haramanii annaas. Gaafa namni qabeenya isaanii na dhorkatan san Khadiijaan qabeenya isiitiin na bira dhaabbatte. Warazaqanillaahu waladahaa idh haramanii awlaada annisaa. Gaafa dubartoota dila fuudhe tanarraa ilmaan na dhoorkate, ilmaan na dhoorkateeti Rabbiin Khadiijaa qofarraa ilmoo naa kanne. Tun ammoo hedduu ulfaattuudha beekaa. Aayishaan ilmoo hin qabdu. Qabxiin tun qabxii jabduudha. Aayishaan san booda cal jette jechuudha Aayishaan. San booda qabxuma tanaa hin kaafne jechuudha Aayishaan. Walii galuu jira jammaat. Tanaaf ergamaan Rabbii eega isiin duutellee isii irraanfachaa hin turre jechuudha. Ergamaan Rabbi sallallahu alaihi wasallam re'ee hoggaa qale deemaatii abaluuf geessaa jee dubartoota hanga tokkoof hiruu ture jechuudha. Yaa ergamaa Rabbii maaliif hirtaaf jennaan فإنها كانت من صويحبات خديجة. Bar dubartoonni ammaan hiraa jiruuf kun hiriyoota Khadiijaa turanii. Tanaaf ergamaan Rabbii Khadiijaa osoo hin tahin hiriyoota isiitillee hin irraanfatu jechuudha. Guyyaa tokko ergamaan Rabbii osoo taa'uu sagalee Khadiijaa fakkaattu dhagaye. Sagaleen ta eenyuti? Ta obboleettii Khadiijaati jechuudha. Ergamaan Rabbii maal jee? Allaahumma haala yaa Rabbi ta as deemaa jirtu san haalaa godhi obboleettii Khadiijaa jee. Aayishaa xiqqoo itti dhagahame wanni kun. Aayishaan bakka kana turte yeroo kana. Walii galee jirra. Kanaaf ergamaan Rabbii irraanfachaa hin turre yeroo hunda isii kabaja, isii guddisa, yeroo hunda isii yaadachaa ture jechuudha. Amma gaafii tokko deebii deebifnee inshallah gama salaataa deebina. Khadiijaa fi Aayishaa eenyutu irra caala? Khadiijaa fi Aayishaa eenyutu irra caala? Akkam jettan? Eenyu irra caala jettan? Ragaa wajji ammas. Kanumatti irra caala jechuu miti beeka. Ragaa wajji. Eenyutu irra caala jettan Khadiijaa fi Aayishaa? Eh? Aayishaa jaa Muslim. Ka biroo? Khadiijaa. Akkuma amma ijoolleen teenya xixiqqoon lamaan tun wal dhabde ulamaa'illee wal dhabde waan kana keessatti. Walii gala. Ulamaa'iin gariin maal jaan? Aayishaa irra caalaa jaan. Ulamaa'iin gariin ammoo Khadiijaa caalaa jaan. Jechi jabaan ammoo ka warra Khadiijaa caala je'e sani. Jechi jabaan jechu. Maaliif jennaan hadiisa keessatti salaamtaan Khadiijaadhaaf eessaa dhufte? Rabbi biraa dhufte. Akkasiimi? Aa'ishaadhaaf ammoo salaamtaan Jibriil biraa dhufte. Ergamaan Rabbi hadiisa keessatti haadha Jibriilu yuqri'iki salaam. Jibriil kunoo salaamtaa sirra qara'aa je'een. Kanaaf Aa'ishaa ka salaamtaa irra qara'e Jibriil. Khadiijaa immoo ka irra qara'e eenyu? Rabbii Jibriil jechuudha. Akka lammaffaa akka reefu isinii himetti nama isirra caalu Rabbi bakka sii buuse jennaan ergamaan Rabbi maal jeen? Nama isirra caalu bakka naaf hin buufne hin jenneeni? Kanaaf Aa'ishaan Khadiija irra hin caaltu jechuudha. Ibnu Taymiyaan rahimahullahu ta'ala ammoo maal ja'a? Wali araarsuu qabnaa ja'a jecha lamaan kana. Ergamaa Rabbii fayyadutti yoo ta'e Khadiijaatu ergamaa Rabbii irra fayyade. Gama ergamaa Rabbii fayyaduutiin Khadiijaa caalaa. Gama ammoo hawaasa Islaamaa bal'aa kana fayyaduutiin ammoo Aayishaa caalaa jedhe. Isin amma hadiisa Khadiijaa takkaa dhageessanii? Hadiisa Khadiijaan odeessite. An Khadiijata radiyallahu anhaa qaal. Ta irraa boodatti deema, ta irraa boodaa aakhiraadha. Duniyaan ganda namni fayyaa qabu dhukkuba sodaatu. Ganda namni jiruu fi aanjaa qabu du'a sodaatu. Ganda namni aangoo qabu shaaramuu sodaatu. Ganda namni qabeenya qabu hiyyummaa sodaatu. Ganda soda irratti ijaaramte. Ganda dawaaman ta'in. Eennuufuu hin taane, eennuufuu hin tolle. Arra duniyaan maal akka taate wal yaadachiifna. Gandi jirru namni gariin waan zalaalam abad keessa turu itti fakkaata. Sin dagin hin sobamin jedha Rabbi subhaana. Aalimni tokko duniyaa tana wassafe. Mathalu duniyaa kamathali dhillika. Fakkeenyi duniyaa akka fakkeenya gaandidduu teetiiti jedhe. In xalabtahu tubaaci. Gaandidduu tee tana yoo in qaba in hordofa jettu si dura deemtii qabuu hin dandeessu. Namni takkaa duniyaa harkatti galfate hin jiru. Namni takkaa duniyaa guutamtee fi gammadee jiruu raahaa gammachuu zalaalam jiraate hin jiru. Namni marti irraa ka'a. Namni marti irraa deema. Kanaaf obboleeyyan Islaamaa duniyaa gabaabduu tanaaf duniyaa xiqqoof tanaaf aakhiraa akka hin dhabne. Rasuulli alayhi salaatu wassalaam akkana jedhan. Inna Allaha yubghidu kulla ja'dhariyyin jawwaad sakhaabin fil aswaaq himaarin bin nahaar jiifatin bil leyl caalimin bi amri dunyaa jaahilin bi amri al-aakhirah. Rabbi nama akkasii hin jaalatu jedha Rasuulli Rabbi sallallahu alayhi wasallam. Nama qalbii goggogaa rahmatummaan isa bira hin jirre, nama qabeenya wali qabuu malee baasuu hin beeyne, nama gooyansu magaalaa keessatti sagalee ol fudhatee iyyu, nama guyyaa akka harreetitti dalagatu duniyaa ufii, nama halkan akka kuntaala hirkifamee bulu halkan salaata ka'uun hin jiru, san wajjiin caalimin bi amri duniyaa, dubbii duniyaa tana tolchee sirnaan beeka jedhe, jaahilin bi amri al-aakhiraa, amrii aakhiraatu jalaa dhokate jedha Rasuulli Rabbi. Rabbi nama akkasii hin jaalatu jedhe. Rabbilleen subhaanahu wa ta'aalaa ya'lamuuna zaahiran min alhayaati dunyaa wa hum anil aakhirati hum gaafiluun. Addunyaa tana beekurraa, addunyaa tana tolchanii hubatanii beekurraa huzaaqun fi duniyaa, duniyaa irratti colleedha. Aakhiraa ammoo tokko irraa hin beekan. Walaa yuhsinu yusallii, salaata tolchanii hin salaatan jedhe. Ibaadaa hin beekan jedhe. Wanni biizii isaan godhe duniyaa tana. Bal tu'thiruuna alhayaata adduniyaa. Ka isan filattan, ka isan qabattan, ka isan jaalattan duniyaa kana jedha Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa. Wal aakhiratu khayrun wa abqaa. Haala aakhiraan caaltuu taatee jirtuun duniyaa xiqqoo tana filattan.